Hundi keessa akkam nagaa jirtu isin jecha hundi keessa immoo viidiyoon kee kun namoota baay'ee bira gahaa hin jiru waan ta'eef sheer koppiliingii gochuudhaan na bira dhaabadhaa isiniin jedha. Arramuun kan olii ilaallu mi aappii baay'ee ajaa'iba ta'e har'a guyyaa lamatti doolaarii meeqa wayii birrii meeqa akka hojjenne waliin ilaalla. Hundi keessan immoo hojjechuu barbaadan Telegiraamii irra deemtanii diinaa ol 36 jettanii argachuu dandeessu. Amma hojjetamee guyyaa lama qofaa erga seenee isinitti agarsiisu. Inni akkuma argitan asirratti Koodii 3,747 hojjedhe. Kana jechuun kun isaa doolaarii tokko yoo barbaadan seentanii ilaaluu dandeessu jechuudha. Kun waan amanamaa dhugaa rabbi aappii baay'ee ajaa'ibaaf adda ta'edha. Kunoo birrii 408 yoo barbaadan immoo doolaarii 3.7 jechuudha. Baayinaansii wisdroo gochuu dandeessu. Waan amanamaa dhugaa aappii baay'ee ajaa'iba ta'edha dhugaa. Weelkaam giifti akkuma argitan 15,000 15,000 argitan doolaarii 15,700 ta'uu keessatti. Kan geemidhaaf qophaa'e kinoola doolaarii 1,600 kan asirratti gosa garaagaraa dhugaa rabbi seentanii hojjettanii argatu. Inni kun immoo kan guyyaatu qophaa'e doolaarii 3 namni tokko gaafa iskiriinii keessa taapsanii kan kennamu doolaarii 3 guyyaatu hojjechuu dandeessu. Seentanii hojjechuu dandeessu. Koomishiniin isaa immoo paarsantii meeqa seetan? Paarsantii 20. Kan ammaaf nama uumaan galmeessine waan ta'eef argatanii miti. 2,000 exchange godhe kaza 0.4 doolaarii koomishinii argate. Paarsantii 20 hiruu dandeessu. Paarsantii 20 koomishinii argadheen jira. Na dubbisuu dandeessu, naaf bilbiluu dandeessu nagaa ta'a.